Dubbiin Waaqayyoo gara koo dhufe garaa haadha kee keessatti utuu si hin tolchinan si fo'adhe utuu ati hin dhalatiin addaan si baaseen sabaaf raajii akka taatuuf si kaase jedhe. Macaafa raajicha Ermiyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 4 hanga 5. Gabra marfas gidduu sabaa'ee bifama kaayyoon si feelee abbaa jaallatama abbaa baara keeti badhaasaa kan taate gadamee sadhaakee taatgalee bifamte. Gabra marfas gidduu sabaa'ee bifama kaayyoon si feelee marfas gidduu sabaa'ee bifama kaayyoon si feelee abbaa jaallatama abbaa baara keeti badhaasaa kan taate gadamee sadhaakee taatgalee bifamte. Gabra marfas gidduu sabaa'ee bifama kaayyoon si feelee Waaqayyoon deebisuuf sumakaan filate gara isheetti erguuf eebbifamaadhaati Waaqayyoo biraatti Itoophiyaadhaafis kennaa taate ati. Gabra marfas gidduu sabaa'ee bifama Waaqayyoon si feelee abbaa jaallatama abbaa baara keeti badhaasaa kan taate gadamee sadhaakee akkanee bifamte. Manjennee dandeenya waa'ee kee dubbachuu osoo naan jiru gabrumaan jiru jettee kaatee dhufte kuutannoo keetiin hafuuraan si buute Waaqayyoo maani. Gabra marfas gidduu sabaa'ee bifama Waaqayyoon si feelee abbaa jaallatama abbaa baara keeti badhaasaa kan taate gadamee sadhaakee akkanee bifamte. Nu jaallatamaani akkuma keetiitti Waaqayyoon si marsee leencaaf qeerransaanii duumessaa yaabbattee gara keenya dhufte ajaa'iba taate kadhannaa eegalte. Gabra marfas gidduu sabaa'ee bifama Waaqayyoon si feelee abbaa jaallatama abbaa baara keeti badhaasaa kan taate gadamee sadhaakee akkanee bifamte. Waa'ee kee dubbatu abboonni baay'eeni abbaa Itoophiyaa jechuun dubbatanii nuti si waamna. Gabra marfas gidduus maqaa kee faarsinna dhaloonni hundinuus. Gabra marfas gidduu sabaa'ee bifama Waaqayyoon si feelee abbaa jaallatama abbaa
dubbiin waaqayyoo gara koo dhufe garaa haadha kee keessatti